Kunoo asitti goran Sayyidul Amiini, Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaani, Abdallaa ibnu Rayqiit karaa agarsiifnaani, erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii, garri halkan deemu aduu dhokatanii. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam gaafa hijraa Abaa Bakrii wajjiin kuffaarri Qureeyshii cinqitee rakkifnaan sahaabota of dura hijraa godaansisanii gariin biyya Habashaatti baqatee garii Madiinatal Munawwaraatti baqate. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam duubatti hafanii gaafa hijraadhaaf ganama Safariin guyyaa 29ffaa goda Thawrii goda jedhamu seenanii xiyyeffannaa kiyyoo Qureeyshi rakkoo Nabi Muhammadiin irra geessuudhaaf namni Muhammadiin qabee Abaa Bakriin qabee jiraa nuu fide gaala 100 argatuu Qureeyshi maddabdee ramaddee lafaa qabdi. Gammoojjii Arabaa kana keessa faca'e ummanni Qureeyshi gorora gammoojjii Arabaa kana keessa gaala 100 seenaa keessatti Muhammadiin ajjeesee argachuuf ganda keessa faca'e. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaa Jiddaan Jamuumirraan dabanii osoo akka jarri karaa duraan jarri beektu san irraa dabaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alaihi Abdallah ibn Urayqixii fi daliila nama karaa isaan garsiisu Abaa Bakrii wajji gaala sadi qabatanii guyyaa lammaffaa Rabii al-Awwal osoo deeman Juhfaa ganda jedhamu irra as dabranii waadi Qudaydi gadi bu'an. Bakki amman dhaabbataa jiru kun marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min huna gadaa waggaa 1400 dura Nabi Muhammad asiin bahe. Abaa Bakrii fi Abdallah bin Urayqit qabatanii ka gammoojjii keessatti aduun isaan gubdee afaan isaanii daalachaa'e garaan isaanii beela'e diin kanaaf jecha osoo deeman beelaa fi dheebuudhaaf socho'uu dadhaban. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo deeman waadii Qudaydi bakka kanarra dhufan. Waadii Qudayd jechuun bakka amman dhaabbataa jiru kana muhaafazatu waadii Qudayd dheerinni isii kiiloomeetirii 150. ولقد تعطر هذا الوادي بمرور نبينا صلى الله عليه وسلم. Lagni kun, naannoon kun, shakakkeerri biyyeen kun asiin bahiinsa Rasuulli Rabbii bahaniin foolii bareedduu arge, seenaa bareedduu ardiin tun qabdi. Osoo deeman Rasuulli Rabbii manguddittii Ummu Macbad khaymateyn dukkaana lama gammoojjii keessatti bakka kana kuno iddoo kana dhaabbattee achi keessa jiraatti. Abuu Macbad lafti beela, horiin harkaa beelahee, re'een harkaa beeloftee bakka birootti ittiin godaane Abuu Macbad. Isiin haada ofitti hiitee dugdaa fi jilba wali hiitee isiin fuuldura taa'u jirtu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti dhufan. Isiin asitti timiraa fi bishaan namaa qooddi, aanan namaa kenniti, arjaadha. Qabiilaa Khuzaa'a irraayi. Qabiilaan Khuzaa'a yaltaqii ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi Qusay ibn Kilaab. Achitti Rasuula Rabbiitiin wal gaha banii qabiilaan Khuzaa'a. Ummu Macbad maqaan isii Caatikaa bintu Khaalid ta jedhamtu isii as taa'u jirtu Nabi Muhammaditti dhufan sallallahu alaihi wasallam. Waan nyaannu waan dhuynu qabdaa jedha Rasuula Rabbiitti dhufanii. Homaa manaan qabu re'iin duraan qabnullee beelarraa gandi beelli itti bu'ee godaanse Abuu Macbad fuudhee biyyaa baheeni. Ammoo re'ee takka qofatu ganda keessatti hafte jettee Rasuula Rabbiitti akeekte. Yoo Rasuulli Rabbii dukkaana keessa ol laalan re'een takka qal'ina irraa ta hollattu argan Rasuulli Rabbii. Maal taate reetun jennaan re'iin fayyaa qabdu faana bahuu dadhabdeeti asitti hafte jennaan yoo nu hayyamte isima san ilmannaa nu hayyame Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii akkas jennaan isiin waan qabdu fudha akka feetan godhaa jetteen Rasuula Rabbiiti. Rasuulli Rabbii ol seenanii re'ee fuudhanii gur'uu isii bismillaahi bismillaahi jedhanii qaqqaban. Waytuma san gaadhuun isii guutee miila lamaan addaan bante subhaanallah. Abaa Bakri Siddiq gattaa'ee elmee dhugan Nabi Muhammad dhuge Abaa Bakr dhuge Abdallah ibn Urayqit aanan mana guutee Ummu Macbadiifillee meeshaa isiin manaa qabdu guutanii Rasuulli Rabbii nagaa itti dhaammatanii biraa deeman. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Kunoo asitti goran Sayyidul Amiini, Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaani, Abdallah ibn Urayqit karaa agarsiifnaani, erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii, garri halkan deemu aduu dhokatanii, lafti qubaa kanaa uwwi jabaannaani, goggoge afaan jaraa beelaa dheebuudhaani, ganda Ummi Macbad kanatti gorani. Duraan dubbatamee yaadachiisuufani, isinis naaf dhageessu abdiin qabaani, maalirraa barannaa jechuudha wajjini. Yoo laalle qalbiini waaturraa baramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Akkuma duraanuu dubbatame sana xiqqumarraa tuynee bira dabarfanna. Haati Ummi Ma'bad kunoo ganda kana waliin mari'atanii kottaameen boqannaa. Gaafa sabbaan Ma'bad hin jiranu mana dhihana gaafachuu ergatan jara mana. Jetteen haati Ma'bad hin jiru ba'an mana harreettiin fagoo hooltii maalan sinii kenna. Kan hin dhalle uqqattuu tokko jirti mana isniinuu godhi jedhanii seenu malmanna. Isinoo waan qabdu akka feetan jennaan. Nabiyyiin qabanii du'aatti kadhannaan taa'anii hilmatan gurroonsii guutamnaan. Mu'jizaadhaaf kana taasisee fi rahmaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Utuman ilaaluu ganda meeqa ga'ee ardii dur miilli sahaabotaarra ba'ee dhaloota meeqatu waan jaraa haasa'e ani seenaa gaarii san yaadadhe ka'ee yaanni na fudhate takka ofiin haasa'e ummata amma jiru kana laale ka'ee kan kananiin duniyaa biratti wal gahee Yoon seenaa jaraa yaaduuf booda deebi'ee hojii abbootii jaraa waan waan inni ta'e yaa ummata har'aa maaluma ta'e jedhee tan dhama'ee dhiiserraa deebi'e. Yoo na xiqqoo ta'e malee hin dhibu gaariin namaa ittiin nu milkeesse Allah yaa Rahmaan.